Darba jettee hambaa namaa nyaatta. Kaayyoo keef cabdee oduu namaa baatta. Ofii gogduu nyaattee gaarii namaa laatta. Jecha namaa baattee dachaa fi gaara fiigda. Namatti himattu ofii keessatti hidha. Maatii keerraa baatee maatii keetiif yaadda. Dhukkuba kee obsitee ciniinnattee aadda. Gaaf tokko naaf darba jettee mana namaa keessa gugguufta. Bu'aa bahii dachee kana asiif irra achi urgufta. Waan ati yaaddu hunduu kaayyoo fi garee qabdi. Bara jiraattu hundumaa hin kutatin abdii. Halkanii guyyaa hojjetta. Yoomuu boqonnaa hin qabdu. Maatii kee gargaaruudhaaf kanatti dachee fi gara labdu. Jecha namaa dandeessee kaayyoo keef kuftee kaata. Namni waa'ee kee hin beekne hiika hin taane siif laata. Isa ati kaayyoo keef fiigdu wallaalaan quufaaf se'a. Jecha ati baattee deemtu konkolaataa gurguddaatu fe'a. Kana hundumaa dandeessee maatii keetiif garaan si dhukkuba. Waa'een dhiphachuu maatii keetii ibidda caalaa si gugguba. Yoo deemtes yoo teesses waa'ee maatii keetii yaadda. Dhukkuba kee hin himattu, ofii keetii ciniinnattee aadda. Jireenya dachee mo'uuf waan hundumaa obsitanii, yaaddoo maatii keessanii suuraa ilaaltanii obsitanii, kaayyoo kee dhugoomsuuf dugdaa qoma itti cabdee, gatii dadhabbii keetillee kan siif dubbatu dhabdee, maatii kee gargaaruuf gammoojjii keessa lootee, humna ijoollummaa keetii dafqa mana maadaamii gootee, jechi namoota hedduullee kaayyoo qabda taanaan kaayyoo keerraa sin jijjiiru yoomillee. Ati nama kaayyoo ta'e malee biyyaa baateef yaadadhu. Waan biyyaa baateef yaadadhu. Kaayyoo kee galmaan gahi. Jecha namaaf bakka hin laatin. Silas namni waan namaan jedhu naguuti. Mul'ata keef adeemi isa kan galma si ga'uuti. Jiruun haadha ormaa siif hin ga'u gara. Na gargaari malee eenyu si gargaara? Gammachuu hin argattu. Biyya namaa keessa waggaa 100 taatus akkanumaan teessa. Erga biyyaa baane kolfinee hin taphanne, boqonnaa hin arganne, irribas hin rafne. Yaadatu guddatee irriba nu dhorka. Roorifamuu malee hin arganne bakka. Biyya keenyaa yaadne imimmaan roobsina. Amma fakkeessinee fagootti faarsina. Jiruun maatii keenyaa qalbii keenya guba. Eenyuun namaaf beeka dubbii madaa qubaa. Allaattii hin taane bararree hin gallu. Ammeenyatu jira kan nama sakaalu. Jireenya addunyaa bu'aa bahii qabdi. Ciniinnadhu obsii hin kutatin abdii. Sumaafan barreesse walaloo fakkeesse. Afaan dhala namaa haasa'uun nuffu. Warreen gurra laatan karaa irratti hafu. Dubbatu dubbatta, dubbattu dubbataa, callistu sodaata. Akka feete taatus namni maqaa laata. Kaayyoo lakkisanii namaaf gurra laannan bakka yaadan miti karraa gadi hin baan. Oduu namaa dhiisii kaayyoo keef jiraadhu. Tabba milkaa'inaa danqaa kee mo'adhu. Egaa walaloon kana fakkaata. Walaloon kan koo ijoollee shamarranii biyya hambaa keessatti argamaniif jechuudha. Akkasumas yeroo kam shamarri takkas haa ta'u akkasumas warreen dhiiraa yeroo biyya baanu keessumattuu warreen shamarranii wanti kun kan ilaallatu jedhee kanan yaadu. Yeroo biyya baanu kaayyoo tokko qabna. Kaayyoon keenyas abjuu keenya dhugoomsuudhaaf. Namni kamuu mul'ataa fi wanta hawwu tokko qaba hawwii keenya dhugoomsuudhaaf. Haa ta'uti garuu parsantiin muraasni kan hin dhugoomsinetu jira jechuun ni dandeenya. Sababbiin isaatis hawwii kee sana dhugoomsuudhaaf akka salphaatti miti. Lubbuus dhabaniiti meeqa obboleeyyan keenya jechuudha kan biyya hambaatti lubbuu isaanii dhabanii akkasumas ammoo sammuun isaanii darbe hedduudha jechuudha. Kanaaf kaayyoof egeree qabattee baate sanarraa akka hin maqneef tokkoffaa kaayyoo kee sana yeroo hunda yaadachuudhaan, lammaffaa wanta si dhiphisu sammuu kee keessaa balleessuudhaan kan galma si geessisuu danda'u jechuudha. Inni biraan ammoo fakkeenyaaf dhiphinni maatii keenyaa namu ijoolleedhuma shamaraa hundadha kan dhiphisu. Haa ta'uyyuu malee maatiin tokko tokko irraa baatetu osuma isaaniif dhiphattu osuma isaan gargaartuyyuu kan garagareen siif hin yaadnellee hedduutu jira jechuudha. Kanuma argaa jirrus illee jechuudha. Waggaa 5, waggaa 6, waggaa 7 hojjettee dafqa ishee sanallee osoo hin argatin maatuma ishee qofatti fixxee ofii isheetii ammoo namaan ala taatee Bifti isheen gaarii qabdu sun bifti ishee badee sammuun isheen ittiin barattee gaarii yaaddu sun sammuun ishee wanta gaarii illee yaaduu akka hin dandeenye yeroo taatu argina jechuudha. Kana jechuun dadhabbina maatii keenyatirraa illee kan ka'e jechuudha. Nama hunda jechuu osoo hin taane iddoo tokko tokkotti maatiin akkanaallee hin jiru waan ta'eef. Kanaaf kaayyoo baaneef dursinee duraan dursa mataa keenya irratti xiyyeeffachuudha. Mataa keenya irratti yoo xiyyeeffanne kaayyoo baaneef sana wanti hin dhugumsineef, wanti hin dhugoomsineef, wanti galmaan hin geenyeef tokko hin jiru. Tokkoffaa abjuu keenya alaamadhaan itti deemudha jechuudha. Abjuu keenya keessa namni kamuu akka hin galle gochuudha. Akkasitti salphaatti galmaan gaachuu dandeenya. Inni biraan ammoo yoo akkuma jedhamu wanti calaqqisu hundi warqii miti akkuma jedhamu jechuudha. Wanti ifu hundi warqii nutti fakkaachuu hin qabu. Kaayyoo mana baaneef sana dirqama beekuudha qabna. Kaayyoo sana galmaan gaachuudhaaf carraaquudha qabna. Malee wanta ifuu faana yoo deemne lubbuu nama dhabsiisa. Akkasumas ammoo sammuu ofiillee nama dhabsiisa. Kaayyoon keetis osoo galmaan hin gaamin afaa jechuudha. Ijoollee yeroo hedduu ijoollee shamaraa akkuma beekamu muraasni isaanii barumsa isaaniitirraa adda baanii barumsa isaanii osoo jaalatanu jechuudha. Barumsa isaanii osoo jaalatanu maatii gargaaruudhaaf kan biyya hambaa dhufanii jiru. Haa ta'uyyuu malee barumsa isaaniillee dhabanii akkasumas ammoo maatuma isaaniitiif illee biyyaa bahanii maatuma isaaniitiif illee kan ta'u hin dandeenye ijoollee shamaraa osoo fudhannee ni jiru jechuudha. Beektani akkasumas ijoolleen shamaraa biyyoota adda addaa keessa jiran wal beekullee kan qabaatan kan sagalee waliif hin taaneef kan gaaddisa waliif hin taane illee hedduutu jira jechuudha. Kanaaf ijoollee shamaraa ani gabaabumatti wanti gorsuu barbaadu tokko biyyuma kamuu keessayyuu jiraadha. Garuu wal gaggaafadha, wal dubbisaa. Maaltu jira yeroo ammaan kana osoo fudhannee jechuudha. Shamarran sagalee waliif taatee akkas eenyu jettu hin jirtu. Sababbiin isaatis gama tokkoon xiqquma mufannoon tokko yoo uumame maqaa wal balleessuu, maqaa wal yakkuu, akkasumas miidiyaarra wal baasuu, miidiyaa irratti wal dhageessisuu akkasitti mul'ata jechuudha. Namni ijoollee shamaraa keessumattuu namoonni biyya tokko ta'an in argina biyya tokko akkasumas wal beeku yeroo ta'anitti kan sagalee waliif hin taane kan iddoo waliif hin laannetu jira jechuudha. Osoo hubanne jechuudha. Miidiyaa garaagaraa irratti illee kanuma dhageessan kan argitanis ni jirtu jedhee tana yaada. Kanaaf waliin baqatinaa. Namni namaan tola. Har'a maatiin kee biyya san keessaa sagalee siif ta'uu hin danda'a. Akkasumas ammoo fayyaan qabas jettee fayyaa qabdu kanaan ammoo nama fayyaa hin qabne sanatti gonkumaa boonuu hin qabdu. Sababni isaatis namni sunis hojjetachuudhaaf, kaayyoo isaa dhugoomsuudhaaf, mul'ata isaa mul'isuudhaaf, galmaan gahuudhaaf manaa bahe waan ta'eef. Garuu har'a irratti biyyaan baa dhufee egaa wanti nama mudatu hedduudha. Mana hojjannu keessatti jechuudha. Wanti nama mudatu hedduudha. Isinis ni beektu jedhee kana yaada. Egaa wanti sun yoo mudate hin jedhe isheen of danda'uu dhabuudhaan waan tokko yoo dogongortes isa sanarraa sirreessuu kan qabdu isheen sun keessumattuu akka isheen qilee buutudha kan isheen taasistu jechuudha. Kanaaf kun ta'uu hin qabu ijoollee shamaraa. Yoo nam tokko balleesse wal gorsuudhaan wal deebisuudhaan akkanaa miti obboleettii koo jechuudhaan maqaa walii koo osoo hin taane kanaaf kaayyoo manaa baaniifis wal gargaaruudhaan inni biraan karaa hin taanetti wal oofuu osoo hin taane karaa sirrii irratti wal deebisuutu caala. Maaliif isheen addunyaa sobaa tuni nuti hundinuu boru gannee keessaa deemna addunyaa sobaa tana jechuudha. Har'aaf keessa jiraanna malee jechuudha. Boru ganneetti kan keessaa deemnu. Kanaaf ishee addunyaa sobaa kanarra teenye wal jibbisni keenya faayidaa hin qabu. Jaalala waliif laanne, sagalee waliif taanu, isa rakkateef rakkina keessaa baasuudhaaf sagalee waliif taanu. Akkasumas ammoo akkuma dura dubbachaa ture karaa sirrii wal agarsiisnu. Anuutu beekadhaa osoo hin taane isa wallaalaa keenyas haa gorfannoon dhaamsa kooti. Viidiyoon kiyya kanarraa kanuma fakkaataa tarii waa xiqqoo irraa hubattu jedhe sanaan yaadaa yoon dogongora qabaadhe na deebisaan isiniin jedha. Namoonni yeroo jalqabaatiif karaa Simboonii dhuftan ammoo baga nagaa dhuftan anaa dhufu isiniin jedheera. Namoonni hanga ammaa na faana turtan galatoomaan isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti horaa bulaan isiniin jedha.